Alhamdulillahi ilaahi ol ta'ee ardiin ammaan dura maqaadhaan na gahee ijaan na agarsiisee dhaqee bira gahee bakka dhiigna baajaan itti dhangala'ee umayyaaniif sheeybaan utbaan itti du'e duulli rabbii gaafa sachitti ol gahee muhaajiraaf ansaara qofa yoomi ta'e malaayikota faatuu samii gad harca'ee Akkuma quraanaa rabbi ragaa ba'e ni himamaa nu ga'e sichuu dubbatamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Haala kanatti oolan ergamaa yaqiinaa muumintoota wajjin guyyaa gaafa sana nama 313 sana bakki lollitti ta'e guddaan dirree kana. Ifa addunyaadhaaf bahe guyyaa sana gurguddaan Qureeshii akka hin taane taanaan ardii malaayikaan itti bu'e sana kan gargaarsaaf dhufan ummata mu'mina kan quraanaan nuuf hime rabbal aalamiinaan ifatti bahanii maal mu'miniina namni rabbiif bahanaan yoomuun gargaaramaa ittiin nu milkeessi yaa. Jabala Rumaatiin kun sababa dhumaatii nama torbaatamii meeqaa. Egaa lafti isin lafatti argaa jirtan kun warra lafa nuti miilaan irra deemuu haqa godhannullee ta'uu dhabuu malti. Lafa dhiiraati. Lafa gootaati. Lafa lugni goota ajjeese miti. Lafa goonni gootaaf gadi ba'e. Lafti amma isin agartan kuni lafa hikmaa ilaa ardiin kuni ardiin kuni amma ispaaltii yookaanis immoo wanta tahee ha mul'atu malee bakki isaa kuni bakka biraati. Laa namichi kun bishaan nuu hira. Bishaan kun bishaan zamzamaati. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Bishaan zamzamaati. Rabbi rahmataa godhuuf. Ardiin kun ijoolle. Ardiin kun ardii ijoolleen Habashaa namni 15 irratti hirmaatte. Jechuun bebbeekamoodha malee Habashaan gaafa sanas nama baay'eetu irratti turte. Nama baay'eetu turte. Nama baay'eetu ture. Kuni jechuun an kan maqaadhaan beekuu fi kanani hirmaachuu jaraa dubartoota keessaayis namoota baay'een kan irratti hirmaatan. Ta'uudhaanin akeekkadheeti malee keessaa abaluu abaluu jechuu kana hin danda'uufi malee abashaa nama baay'eetu irratti hirmaate. Ardii kanatti abashaan jabaan tokko kan ummata biraa bakka bu'ee gaafa Hamzaan radiyallahu ta'ala anhu rabbi irraa jaallatu Hamzaan itti waraaname. Sababni sababa kana hundaa itti ta'e immoo Sababni isaa kun ola tabba namni irra dhaabbatu kana. Tabbanni namni irra dhaabbatu kana gudii itti godheeti Khaalidi ila karaa isin agartan kanaani dudduubbee kanaan nama fiiskaa fidee jedha akka kaartaatti kun ola dudduubbee tabba kanaatiin sobee gara kanatti as baqate. Warra baqatu qopheesseeti fuulduratti duchiise. Duchiisa baqaa inni baqate kanaani uummanni gara kanatti baqate. Kunoo quboorri jira bakka kanarra jira. Quboorri jira bakka kanarra jira. Quboorri namoota torbaatamii meeqaa Musaab ibn Umeer, Hamzaa ibn kula tabbi gurguddaan isin agartan sun tabba Uhud jechuun gala. Tabba wal qabataa wal hidhaa gooba fakkaatee halaalaa mul'atu kana haasaa waggaa 1444ti haasaan inni haasaa jiru kuni taatee taatee waggaa 1441ti gaa maaliif jennaan Uhud kuni lola hijiraa booda waggaa sadiitti kan ta'e waan ta'eef hijiraa booda waggaa sadii hijiraa booda waggaa sadiitti ta'uun isaa immoo kanaaf har'a waggaa 1441 ta'a. Akka hijiraatti immoo waggaa 1444. Jabala Rumaatiin kun namichi laa dudduubbee kanaanii injifanneerra bakka jarri itti se'ee itti shawwadame akkana laa. Alharbu lola jechuun kudaa laal lolli toftaadha. Jala kanaan fiiskaa fide laa jala kanaan karaa makiinaan halaalaa fiigdu kanaan fiigsaa fide. Fiigsaa yeroo fidu hin baqate fakkaatani. Ummanni nu baqateeraawoo jedhanii ummanni waliigala lola hujumuu jedhanii lola hujuumaa yookaanis immoo lola dambalii ummataa lola dambalii ummataatiin itti jigan yeroo jarri jiganu Asiin akka kanatti dhaqanii hammi dhume dhumee amma hamma ta'e dhumaaf qopheesseeti Khaalid fuulduratti akkanatti bahan. Amma murni asiin tabba kanatti kun olaa mana isin halaalaa agartanu kana ila karaa isin agartanu kana karaa halaalaa mul'atu kun karaa isin fageenyaa ilaaltan kun tabbi isin ilaaltan kun gama tabba kana harka mirgaa isaatiin nu baqataniiru se'anii ennaa jarri fiiganii dhufanu Khaalid humna qabu humnooti abbaa farda alaa galaa warri kun olaa tabbii isin ummata irra gubbaatti agartan kuni namoota xiyyaan nama dudduubba kanaan sahabaa dhufee miidha jedhamee yaadamu asirra kaa'ani namoota xiyyaa halaalaa warra gartee qast yookaanis immoo sochii bireenii hadha nuti jennu jechuudha. Sochii bireenii akkasumas immoo sochii PKM sochii namni tokko toora nama 36 to'ata jedhamee yeroo hadhaa sochii bireenii akka waan jechuuti. Maakaanaayizdii warra gartee halaalaa xiyyaan yookaanis immoo warra halaalaa hubatee rasaasaan nama tokkotti dhukaasee nama fuudhu addaanyi fagoodhaa kunoo tabba kanarraa kaan rasuulli rasuulaa galtee turte dubbiin. Maaliif jennaan yoo isin asirraa hin kaane warri tabbaa galjalee kanaan dhufu achiin marsee dhufuu hin danda'u. Warri tabbaa wanni jarri marsanii karaa kanaan dhufaniif marsa kana akkanatti kunoo laa karaa isin agartan kana ilaal akkanatti achi ba'an. Marsii marsii dudduubbee kanarraan dhufu kuni jabala rumaat dudduubbee isaatiin marsee dhufe. Marsii dhufu kuni kunoo akkanarra baqate. Akkanarra yeroo jarri baqatanii warri baqataa jiru suni Aduwwi ergamaa Rabbiitiin nu baqataniiru dhumaniiru se'anii jala ka'ani. Yeroo kana qabe inni kaan qabeenya adda qooddannaan egaa jabala rumaatii kanarraa gad bu'an jarri sun. Jabala rumaatii kanarraa warri sila xiyyaan asirra rasuulli qubsiise kun kunoo asirraa gadi bu'an asirraa gad yaa'an. Gadi buunaan tabbi duwwaatti hafe. Tabbi duwwaatti hafnaan Waardiyyaan tokko yeroo waraana keessatti ol ba'u, waardiyyaan tokko yoo inni muge waraanni hin dhuma. Waraana ajjeeseera jechuudha. Waardiyyaan muge, waardiyyaan rafe, waardiyyaan nama nama eeguudhaaf ba'e irraanfatee dagatee muge waraana sana ficcisiisa. Toftaa waraanaa keessattuu. Kanaaf kunoo waa akka waardiyyaati jarri sun jabala Rumaat kana gubbaatti yeroo ba'anu jabala Rumaat eeguu qofaanii miti. Yaal tokko ba'e ol ba'een isin agarsiisa iyyuu. Jabala Rumaat kanatti ol ba'een isin agarsiisa. Jabala Rumaat kun hangana qofaa miti. Namatu miilaan waggaa 1400 fi kottu. Kottu mee. Jabala Rumaati. Jabala Rumaati. Jabala Rumaati. Kan gaafa san ta'ee sababa dhumaati. Kottu kottu kottu. Kottu. Oh. Eh. Oh. Jabala Rumaat kuni Jabala Rumaat kuni akkuma isin agartanu ila dudduubbee kanarraani kaameeraa cina qaba. Ila dudduubbee kanarraan akka waan baqatu ta'eeti akkanarra baqate jawar inni kunoo akka waan baqatu nu baqateera jedhee asiin naanna'anii achiin marsee kanaan da'ateeti kan inni itti dhufu. Asiin da'atee dhufe warri dhume hundi isaanii irra caalaan isaanii bakka masjiida shuhadaa masjiida warra wareegamtoota jedhamee beekamu kanatti warri dhume hundi isaanii asitti kan hin jarri dhuman irra caalaan isaanii asitti kan shahiidan. Tabbi kun tabba suuraa irratti kaa'anii miti. Tabbi kun tabba kan dalalaqaati miti. Gar tokkotti tabba nu roorrise immoo. Tabba roorroo nurratti hojjete. Maaliif jennaan dubbachuutti isarra ture. Dubbachuutti isarra ture. Tabba roorroo. Tabbi jabala rumaal jedhamu kuni tabba nu irratti of follee miti tabba sababa isaa cabne. Maal? Sababa sababa isaa cabne maaliif jennaan nu dahee hawaasa biqilaa uummanni asiin kunoo asiin akkana marsan. Akkitti tahe hin duchiise dhaqe. Duchiisee ka'e baqata. Nama amma ta'e wareegamaa qopheesse. Ittiin himne icciitiin kun waraana waraana Abaa Jahal waraana Sufiyaani Khaalid tooftaan inni hojjete uummata duchiisee baqate. Duchiisee baqannaan ariinee irraa jedhanii eeboodhaan jala kaa'anii cafaqoo eegalanii. Ariinee irraa jedhanii numa baqate numa baqate numa baqate. Yeroo inni yeroo jarri asiin baqatu jarri kaan immoo tabbarraa oo injifannee irraa oo kalas dhumeera nu asitti hafuurra gaa waan booji'amte dhayne asii bachi gugguurannaa jedhanii kunuudha tabbi kun bakka waardiyyaati. Waardiyyaan kun Kallattii sadiin qabate. Tokko walakkeessa lafaa qabate. Tokko moggaa gara kanaatiin qabate. Tokko moggaa gara bishaaniitiin qabate. Moggaan qabate kun akka atlasni atlasni taariika islaamaa dubbatutti kaartaadhaan lafa jira. Eessaa bakka jedhu bakka jirtan abbaan atlasaa kaartaa jabala rumaatii jettanii seentanii mawqi'a isaa arguu dandeessu. Kottu. لا تاخذ شنارة حتى. Tokkotti dahoo silaa tokko asirraa wanni baratamu jira. Wanni nuti haasofnu kana keessa akka darsii fi irraa waa barachuutti akka fudhannu duruusuun wal qabu. Darsii irraa waan baratamu waatu dubbatamee ka'e maal asirraa fudhannaa isa jedhu. Tokko waardiyyaan tokko yeroo abbaan waraanaa bakka kaa'ee bakka inni kaa'ee deeme sanarraa utuu marii malee fatafshaluu akkuma hin diigamtanii yoo marii malee marii malee hooggansa malee yoo achirraa ka'e namni tokko hin diigama jechuu kanarraa kan baramu. Amma namni tokko bakka sanarraa ka'uu hin qabu tokko amrii amiiraatu diigame. Lammaffaa bolola waa arganna. Namni tokko bolola waa argannaa yoo fedhe bolola yoo argannaa yoo haajame hin cabu. Hin cabu maaliif jennaan feffeetee ofii jala fiiga. Cabuu danda'a. Jabala Romaatiin kuni waardiyyaan uummata tokko yoo inni ka'ee gad bu'ee jedhe hawaasni sun hin cabu. Hin diigamu. Akkamitti uummata sanaa fi gumiinsa sanaaf sababa. Irratti akkanatti gumiinsa sanaaf sababa. Yookaanis immoo viidiyoo irratti ka'u miti. Jabala Romaat sababa dhumaatii kan isiin taate keessaa warri sun gaafa jedhe tabbarraa akkana gadi bu'u. Namichi tabba duwwaa argatee jechuudha. Maaliif jennaan waraanni waardiyyaan qabu yookaan waardiyyaan hin rafe waraanni tokko yeroo jalqaba wanni inni itti xiyyeeffatu waardiyyaadha. Waardiyyaa rukuta. Maaliif waardiyyaatti xiyyeeffata? Meeshaa sagalee hin qabneen isa ta'u bira ga'anii waardiyyaatti wal xiyyeeffatan. Yoo waardiyyaan hin jirre waraana sana fixuu malee waa tokko namni deebii deebisuu hin jiru. Kanaaf yakki gaafa sana hojjetame wanni irraa baratamu tokkoffaa rabbuma fedhe. Bata rabbi. Bata rabbi. Lammaffaa immoo haxaa dogoggora gaafa sana argame irraa gara fuulduraatti namni akka itti hawaasa ofii uummata ofii itti tiksu tokko akka akka itti tikfamu. Uummanni haqaaf deemu tokko akka itti cabuu danda'u yoo maal ta'e yoo maal hojjete dogoggora maalii yoo uume jechuutu irraa barata. Maatii ta'uusaa ta'uusiin iyyuudhuma qabaayyuu maaliif gaafa kana gara Hamzaan ibn Abdul Muttalib asitti kan inni shahiide Musaan ibn Umar asitti kan inni shahiide ijoolleen waan ittiin awwaalamtu fudhattee hin baane achi booda seenaa tokkittiin isinii dubbadha. Seenaan kuni uummanni amaamaan amaamaa mataa irratti maratanii deemuun amaamata guddifatanii deemuun sababa kanaati. Amaamata sababa saba kanaati irra caalaan achuma dura arabni aadaa qaba. Arabni aadaa qaba aadaa isaatiin waa mataatti maratee deema gammoojjiidhas. Ammoo achi booda immoo hin jabaatte amma namni warri Afgaanistaan amaamaa guddisanii maratanii deemu irra caalaan amma warri Nuubiyaa warri Nuubiyaa uummanni Beejjaa haa jennu yookaanis immoo uummata Suudaanii uummatuma Beejjaatii fi uummata Nuubiyaati warri kun warri Suudaanii keessatti beekamu sun amaamaa gurguddaa banatu yoomii yoo jettanii eegaa namni itti waan ittiin awwaalamu dhabe booddee eega namni waan ittiin awwaalamu dhabe booddee waan ittiin awwaalamanu baadhatanii deemuun dirqama ta'uun isii gaafa sanarraa jalqabdeetti. Amma awwaalli ofii Musaab ibn Umeer waan ittiin awwaalamu dhabee daggalli gar tokko kutameeti isa sanaan awwaalamuu danda'e. Abzaam Muxalibis akkas. Sana booda uummanni aadaa godhate amaamaa kana. Amaamaan kun mitiriin sii mitirii sagali namni sii mataatti maratee deema. Asirratti namni amaamaa kana maaliif tullatee deema islaamni yoo jedhame waan ittiin awwaalamu du'atti amanuu keessa waan ittiin awwaalamu illee baadhatee deemuu nama agarsiisa. बहुत बहादुर थे वो। ما تنزلش من على كتفي. Daawwattoota keenya kabajamoo, lafa seena qabeettii dirreen isin kunoo halaala agartan sun dirree hawaasni kun itti baqatee uummanni gaafa dhumiinsa irraa isaan hambifte kan kanaanii tabbi tabbi kun nu jaallatas ni jaallannasi. Tabbi jedhame kun ilaa kun isinin agarsiisa laala. Ilaa tabba kana mee caafii gubbaa sanarraa fuudhi ilaali. Ilaali tabbi kun nu jaallata hin jaallannallee. Tabbi kun nu jaallata hin jaallannaan. Nullee bar kan isaa taanaan rabbiin bar keenyuma bar eessatti illee taatu. Man kaana lillaahi kaana Allahu lahu jechuun yeroon kennisiiftu bakka hin qabdu, hamba hin qabdu, maali hin qabdu. Itti hojjete yeroo kamiinuyyuu lafti illee ni isa jaallatti. Ardiin illee ni isa jaallatti. Isa hamtuu isaaf dhuftu illee hin qeebalu. Kan nuti irra dhaabbataa jirru kanuu isiin kuni Jabala Rumaati. Jabala Rumaatiin kun sababa dhumaatii kan taate keessaayi. Kanaaf Jabala Rumaati jedhamte. Jabala Rumaatiin kun gama tokkoon nuuf roorriftuudha. Seena qabeettiidha malee roorriftuudha. Maaliif jennaan nutti qabsoofte isiin illee gaafa sana nutti qabsoofte. Akkamitti nutti qabsoofte jennaan diina dudubbeedhaan dhufu kan golgite Jabala Rumaatii kana gara tokkotti jechuudha. Kana kitaaba kamirraa iyyi fuute maal kana irra hin jira hoo argaa hin jira. Jarri immoo asitti dhumuu sababa jabala kanaa achi sababa jabala kanaa ragaanii wanni dubbatullee hedduunumatti jiraachuudhuma wajjiniin sababa kanaa waardiyyoonni asirraa gabbu'uudhaaf ragaan ifa galaan hadiisa feetan keessatti siyara feetan keessatti bakka feetan argachuu dandeessanii. Daawwattoota keenya kabajamoo, kun tabba Uhud, ganda Uhud jedhamee beekama. Kana isin agarsiisuun kan koommoo akka agartanii waan dhagahaa turtan inshaallah gara fuulduraattis ilaaltanu laal. Tabbi kun tabbi nu jaallatanus hin jaallanna jedhamee laal. Tabbi isin halaala agartanu kana masjiidni kun masjiida shuhadaa jedhama. Maaliif jennaan asitti dhume uummanni. Wanni dhume asitti kun Wahshiyyiin namichi Abashaadha dhufe, gurraachichi Hindii binti haati manaa Abi Sufiyaan sababa abbaasiitiif, sababa abbaasii, sababa wasiilasii kan Badritti wareegame, ajjeefame, Sheyba, Abbaas ibn Rabiicaa, akkuma sana obboleewwan si bakka tokkotti dhuman sana wareegama sana kan isiin kaffalchiifatte kun kaffalchiifatteef Wahshiyyii asitti kan isiin maallaqaan bittee Hamzaa bin Abdul Muttalib kan isiin itti galaafatte kun bakka kana. Qubuurri jara ammoo ilaa kunnooti, qabriin kunnooti, qabriin agarsiisa qubuurri jara kanaa. Awwaalchi boolli, awwaalchi boolli seena qabeessi uummata goota sana, uummata dhiira dura gattaa'u ka'uu hin beeyne ilaa kunnooti. Ilaal hammi golgaa qabu. Ela kuni ilaal qabrii Hamzaa ibnu Abdul Muttalib. Namoota baay'eetu bakka kana keessa jiranii. Kun qabrii isaatiin daawwatama. Qabrii waggaa 1441 fayyaa daawwatameeti. Hadha immoo kuni barri baraa miti kan inni jedhaa jiru, kun bara jarri wareegameeti. Maaliif jennaan Uhuudtu hijiraa waggaa 3ti waan ta'eef Uhud irra wal agarsiisaa jira. Doktor Saamiin akkasitti barreesse Atlas Taariikii irratti. Kitaaba lafa jiru kan addunyaa harkaa qabu. Atlas Taariikii kitaaba Doktor Saamiiti. Kitaaba Doktor Saamii kan jedhamanu akkuma nama dubbadhe kanatti Jabal Rumaatii waan isiin taates Atlas Taariik jedhanii kitaaba maktaba Jariir guddaa keessatti argamu. Kitaaba guddaa sanaan isee argadheen jira amma ta'e tokko. Achirraa fuutanii dubbiftanii ilaaluu dandeessu. Tabba kana laal, tabba ajaa'ibaati. Yuhibbuna wa nuhibbuhu. Laal, nuti isin jaallanna, inni nu jaallata tabba jedhame keessaayyi. Daawwattoota keenya kabajamoo, hanga isin warran agarre rabbi isin haa agarsiisu. Hajjii namni gochuu dhufe ziyaaraa Madiinaan dhufa. Namni ziyaaraa Madiinaan dhufe immoo waan kana arga, hin ilaala, hin daawwata, seenaa kana jaallata, xabi'aa uumama namaati. Ammoo namni kun hajjii dhufee waan akkanaatti ol bahee ilaaluudhaaf gaafa humna qabu. Namni umriin isaa dhaqee 70, 80 bira yeroo dabarfate deemuu hin danda'u, fiiguu hin danda'u. Ol ba'ee waan bakka ajaa'ibsiisaa kana, bakka dur taarika waggaa kumaaf dhibba meeqaa kana ol ba'ee hin danda'u. Kanaaf yeroo humna qabdu yoo rabbi waan jedhe hajjii kana rabbi si haa waffaqu, hajjii kana rabbi si haa dhaabu. Hajjii si dhaabee bakka taarika seenaa keenya keessaa tokko waan taateef, bakka nuti gootummaa irraa barre waan taateef, gootummaa bakka irraa barantu jira bara. Gootummaan uumama qofaa miti. Gootummaan hin baramtillee. Namni waan du'uuf waan jiraatuuf yoo bare waan du'uuf hin wallaalu. Kanaaf hawaasa keenya kabajamoo. Hawaasa keenya kabajamoo bakki nuti jirru kana fakkaate jabala Uhuud hamma kana isin daawwachiisuufani jabala Rumaatiin hamma kana isin daawwachiisuufani wasallillahum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.